كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كون قود شنيسادا برنوتا كينيا كولد دابتا تهي لماذا تدخن، مالف سيارة أرستا متى دورة جورة كيسني كوباي اتدي هادا دبين جبدو دبين دبي حواس براروت دبين دبي درگگوتا كينيا دكبوت adagaa balaa siyaaraarraa balaa fayyaa isaanii miidhuurraa balaa qabeenya isaanii ibiddatti daaraa godhanii gubaa jiranirraa jechuudha. أخي الحبيب، الدخان يحرمك السعادة الحقة. ملكي dhugaadhaa ibiddi dhuydu kun si dhoowwee jiraaya. ويوهمك بالسعادة المزيفة. ميل gammachuu kijibaatti sitti fakkeessa. Gammachuu dhugaadhaa, gammachuu fayyaadhaa dhabdee jirtati sababa isa dhuguuti. وإلا كيف يسعد الإنسان وحياته مليئة بالأسقام مهددة بالأخطار؟ أكمت جمدو دندنمني jiruun isaa dhukkuba hedduudhaan ka ganama galgala qufa'u, ka onneen isaa sombi isaa guyyarraa gubachaa deemtu, ka nagaya hin qabne, ka dadhabaa deemu, ka hafuurri itti citaa deemu, ka rakkoon hedduun qaama isaa keessa sababaa ibidda kanaan guyyuu guyyuu ibidda nyaatuun akka itti gammadu waan qabuudha. التدخين يؤثر على عقلك ويضعف تفكيرك. Sammuute, yaada kee, qalbii tee sijaaraan tun si laaffisa jirti, miidhaa sirraan ga'ee jirti, si huba jirti, hubamtee jirtati. ويورثك البلادة، وهذا مشاهد في الطلاب وغيرهم. نما دوما وان فهم نتات نممان سجارة dhugu ka faxinummaa qabu hin jiru. Namummaan sijaaraa dhuguu ka waa haffazu, ka nama fayyaatii wal qixaan jiru. Irraanfata yeroo isii san dhuge xiqqoo akka waan bayyanatu, yeroo isii dhabe akka waan muguu homaa homaa keessa hin jiru jechuudha. Dhamaa fajaajawaa ta'a jechuudha. Haraara waan jedhamutu isa jira jechuudha. ولقد أجرى المختصون تجارب لاختبار الذكاء بين طلاب المدارس، فتبين لهم بشكل واضح أن المدخنين أقل ذكاء ومقدرة على الفهم من غيرهم ممن لا يدخنون. Nama waa qara'u keessatti qorannoon godhamtee, nama barnootaa keessatti qorannoon godhamtee, ijoollee barattu keessatti ka sijaaraa kana aarsu kan aarsine walitti hin dhihaatu jendu. Warrummaan ibidda kana nyaatu ka faxinummaa qabu, ka qabxiin isaa fuulduratti deemte takkaan jiru qabatamaan. التدخين يعرضك للجلطة والتصلب الشرايين وموت الفجأة. Dingata hafuurri si dhaabbata ati ka sijaaraa afuuf. Qomti tee, sombi kee ogguma takka qax si jee, hiddi sombaa si usee, hafuurri sitti citee gaggabda, lafa dhooytee duute. Maali? Harka keetiin halaaka fugoo jechuudha. Summii gartee summii sijaaraa tana keessa jiru, niikootiin waan jedhamu jira. Kun gartee aaraa wajji dhaqee ibiddaa wajji somba kee guyyarraa seelii somba keetii gubaa jiraa jechuudha. التدخين يؤذي عينيك أيما أذى. Ijji tee miidhama jirti. Sijaaraa aarsuun, korondee dhuguun ija nama miidhaa, dadhabbii argaa ijaatti fidaa. فهو يزيد من احتمال إصابتها بالماء الأزرق ومرض إعتام العيون، كما أنه يؤدي إلى التهاب الجفون وتحسسها. Ija karaa adda addaatiin miidhaa, bishaan ijaa miidhaa, argituu ija miidhaa, nyaara kana akka inni gartee godda'amu, akka madaa'u, akka cittaa'u, akka nama nyaanyaatu, dhukkuba gosa adda addaati argituu namaa ija namaarra fidaaya, waan qorannoodhaan beekamu. التدخين يلثم مروءتك وينقص من قدرك ويدل على ضعف إرادتك. Hamileen si kuftii. Sababaa sijaaraa aarsuutiin kabajaa dhabdaa, namummaa dhabdaa. Ibalu sijaaraa aarsa hogguu jedhan kufte, nama birattis kufte, ufumaa lubbuu ta'e birattillee ni kufta jechuudha. Miizaana dhabda, darajarraa gabbuuta. التدخين يثقل عليك العبادة، عبادة ربي سرت الفت يا كسجارة أفوف سيفي نمي نجايا والكتامت. عبادة كيست، صلاة كيست، صلاة جماعة كيست، ذكري كيست، قراتي قرآن كيست، نومان سجارة أفوفو كنجح انجرو يجو كصدركا انجرو يجو كفار بودعانا ددباد عبادة كيست. ويدعوك لمخالطة الأشرار والأراذل، nama gad aanaa, nama kukkufaa, nama tartiiba hin qabne wajji akka deemtu sijaaraan teessi godhaa jirti jechuudha. Duubatti si aansitee jirti. ويزيدك الأكابر، nama kabajamaa wajji akka hin deemne، والأخيار والأفاضل، nama jajjaalatamaa, ulamaa'ii, nama gurguddaa, nama beekamaa wajji akka isaanitti hin dhihaanne. Ati afaan keenya ajaa'aa waan kanarra waggoota akka gadi hin teessu, ibidda kana nyaachuu feeta. Nama gaarii hunda dheessite, shayxaana walit galtee, iyyaaloo walit galtee, nama jallaa walit galte, ganaa khayriin takka siin hafne jechuudha. Tanaaf irraa fagaadhaa, sijaara irraa fagaadhaa. Yaa warra sijaaraa dhuydan, ka dhiiraa ka dubartii, ka shiishaa aarsitan, ka qorondee gartee korjoo afaanitti daaraa wajji nyaattan, manguddoonni adda addaa naannoo baadiyyaa, naannoo addaa, naannoo magaalaa, ka hurreessitanii funyaanitti waan kana ooftan, ka shiishaa aarsitan, waan kana hundarraa fagaadhaa. Kun meeshaa shayxaanaati. Fayyaa teessan ni miidhaa, qabeenya keessan ibiddaan gubaa jirtanii, karaa maletti balleessitanii jirtanii, rabbiin irraa isin gaafataa. Fayyaa teessan miidha jirtanii, kabajammarraa gartee of buusa jirtanii, waan fokkattuu rabbiin haraam godhe dilitti jirtan jechuudha. Khabiisa ويحرم عليهم الخبائث، waan fokkattuu rabbiin isaan irratti, ummata muslimaa irratti haraam godhe jira. Haraaminaan isii callaadha, waan itti walii galame irraa fagaadha. Rabbi isin haa qulqulleessu. Ammumarraa dhiisa. Dhaamsi keenya ka booda, rabbitti gargaarsifadha, darba kiishaa guraa, darba baakkoo isiidha. Rabbi isin haa qulqulleessu. Ummata gaarii, dargaggoota gaarii, hawaasa qulqullaa'ee rabbi nu haa godhu. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.